Nyaachiseen ilaalcha qarooma. Ashamaa akkam nagaa jirtu ani Yoobsan Babeetii. Yoobsan arguu YouTube channel like share subscribe gochuun na hordofuu ni dandeessu. Nyaachiseen ilaalcha qarooma. Magaalaa tokko keessa namni dureessi tokko ture jedhama. Namni kun qabeenya isaa kana maatii isaa irraa dhaale. Namni kun maallaqa ga'aa qaba waan tureef yeroo barbaadutti maallaqa hamma barbaade baasii godha. Mana gaarii, konkolaataa gaarii fi jireenya mana guutuu qaba jedhama. Haala mijataa akkasii kanaan bara dheeraa jiraateera. Garuu haalli jireenya jijjiiramuu jalqabe. Namni kun ni nyaata, ni dhuga, hiriyoota isaa waliin ni taphata, mana isaatti galee rafa, firoota isaa waliin ni taphata, mana isaa galee ni rafa, borga namas ni ka'a. Guyyoota jireenya isaatii kana hundi haaluma wal fakkaatuun irra deddeebi'aa hiriyoota hedduus horate. Jireenya qananii kun waan isa nuffisiiseef namicha kanatti dalgatti galaa dhufe. Of ajjeesuus barbaade. Kanaaf maaliin akka of ajjeesutu itti yaaduu akka riqichi guddaan tokko jiru yaadate. Kanaaf mooraa kanarraa gadi of darbatee of ajjeesuu karaarra bu'e. Mooraan sun baay'ee ol dheeraas ture. Kanaaf baay'ee nama sodaachisa. Bakka ol dheeraa nama sodaachisu kanarra dhaabbatee mooraa sanarraa gadi of darbatee of ajjeesuuf utuu qophii godhuu akka tasaa sagaleen tokko qalbii isaa hate. Sagaleen kun sagalee mucaa xiqqoo kan nama gaddisiisudha. Ofirraa galagalee mucaa kana arge. Mucaan kun baay'ee waan beeleef huqqatee ture. Nooraa sodaachisaa kana irratti eenyu akka isa gatee deeme hin beekamu. Namichi kun itti dhiyaatee mucaa kana yommuu ilaalu yeroo dheeraa beelaan dararamuu mucaatiif jedhee baay'ee gaddee sammuu isaatti akkas jedhee yaade. Mucaa kana yoo xiqqaate guyyaa tokko illee nyaachiseen du'a jedhee yaade. Kanaafuu beellama du'a isaatii yeroo biraatti dabarfate. Mucicha haammatee lafaa fuudhatees gale. Sirriitti eegga nyaachisee obaasee booda of ajjeesuudhaaf karaa isaa itti fufe. Yeroo inni gara of ajjeesuutti adeemu kanatti waa'ee mucichaa ija isaa dura baduus didde. Kanaaf yeroo ani du'u mucaa kana eenyutu nyaachisaa? Nyaata guyyaa tokkootiin fuulli isaa deebi'eera jedhees yaade. Kanaafuu mucicha dhiisee du'uu dadhabe. Mucicha guyyaa tokko ittuma dabalee mucicha nyaachisuuf gara manaatti deebi'e. Guyyaa biraas itti dabaleef ammas guyyaa kan biraa utuu jedhu guyyoota muraasaaf mucicha nyaachise. Yommuu inni fuula mucaa kana ilaalu lubbuun itti deebitee. Kana booda namichi kun deebi'ee waa'ee of ajjeesuu yommuu yaadu jireenyi fuula duraa mucaa kana isatti mul'achuus jalqabe. Yeroo mucaan kun guddatee sadarkaa tokkorra ga'u arguudhaaf fedhii guddaadhaan guutame. Fedhii jiraachuutiin beekame. Amma kaayyoo jiraatuuf argate. Sana booda deebi'ee waa'ee of ajjeesuu yaadee hin beeku. Seenaa namicha kanaa irraa akkuma hubannu guddinni karaa tokkicha guddina guutuu kan hin argisiifne ta'uusaa hubannee karaa hundumaan guddachuu akka qabnu nu barsiisa. Guyyaa hundumaa wanti nuti ilaallee irratti xiyyeeffachuu qabnu wantoota ija keenyaan arginu qofa osoo hin taane wanta qalbiin keenya argu yookiin mul'ata itti xiyyeeffachuu akka qabnu seenaan kun nu yaadachiisa. Kanaafuu namoonni milkoomina jechuun qabeenya walirra tuullachuu qofaadha jedhanii yaadan dogoggoraniiru. Jireenyi bifa hedduu qabaachuu ishee utuu hin hubatiin namoonni qabeenya horatan waanuma ittiin hojjetanillee wallaalanii utuu wantoota hedduu walitti makanii argina. Namni dhaalaanis ta'e akka tasaatti qabeenya guddaa argatu bilchina karaa hundumaa hin kuufatu yoo ta'e jireenyi isaa guutuu hin ta'u. Tooftaadhaan yaaduu jechuun hubannoo karaa hundumaan guddachuu kuufachuu jechuudha. Guddina karaa hundumaa jechuun eessaan dhufee eessaan deemaa jira? Wanti hin qabu maali? Maallaqaan qabuun maaliin hojjedhaa fi gaaffiiwwan kana fakkaatan deebisuu danda'u jechuudha. Guddinni karaa hundumaan guddinoota mul'atatti guddachuu mul'ata duutuuf hin qabdu yoo taate mul'ata jiraattuufis hin qabdu. Utuu gatiin itti siif hin kaffalamiin mul'ata irratti hojjettu hin qabdu yoo taate utuu siif kaffalamees mul'ata irratti hojjettu hin qabdu. Kaka'umsa mataa keetiitiin mul'ata irratti hojjettu hin qabdu yoo ta'e kaka'umsa namni si kakaasuunis mul'ata irratti hojjettu hin qabdu jechuudha. Beekumsa sammuutiin guddachuun garuu wantoota arganne haalaa fi akkaataa barbaachisaa ta'ee fi eessaa fi yoom eessatti kan jedhullee addaan baasnee beekuuf nu fayyada. Nyaachiseen du'a. Galatooma.